Tolee hordoftoota YouTube chaanalii Fayyuu Jaalala akkam jirtu nagaa keessan abbaan nagaa kiyya galata waaqa haa ta'u. Har'a waan ajaa'ibaa tokko yaadeen jira. Yaa har'a yookaan jira na reebaa yookaan na kabala. Kana lamaan keessaan godhu taanaan bakka. Na kabalaa yookaan na rukuta. Wanta ani yaade waan siireesii waan ta'eef jechuudha. Akka duraanii miti. Akka duraanii sobaan silkiin haasa'u amma kallattii dhumaanii ashuu faana bilbilaan piraankii godha jechuudha jira. Yaa garuu piraankiinsa akkuma noormaalitti kaameeraa kaa'ee buna dhugaa haasaa haasofnaa waan tokko tokko viidiyoo hojjenna jedhee tanani kanan qopheesse viidiyoo hojjenna jira jedheen garuu sa'aatii sana keessatti ashuurratti miskooliin godha inni immoo naa dawwala jechuudha. Yeroo inni naa dawwalu akka waan ashuun duraan jaalallee koo duraan hiriyaa kiyya duraa ta'etti faana haasaa jechuudha. Seerumaan faana nan haasaa sirriitti nan haasofsiisa. Jiraan osoo mana bukkee taa'u jechuudha nan haasofsiisa. Waan maal akka jedhu laalla jechuudha. Jiraani tarkaanfii akkamii akkana irratti fudhatu. Dhuguma waan callisu miti. Bilbilan harkaa fuudhaan na dha'amu na kabala. Kana lamaan keessaa tokko godha. Na waan baay'ee faana haasaa waan ta'eef jechuudha. Na ashuu faana mari'annee irra kana malli jiraan faamna keessa jiru an garuu alan jira callisee akkuma nama bahetti iddoo isa kana hojjechuudhaafi bahee buna danfisaan jira buna irratti jechuudha. Noormaalii akkuma nama viidiyoo noormaalii hojjetutti kaameeraa kaa'e bilbilli yeruma sana akkanaa bilbilamuu ashuutti ammumaan itti himaa seenaa. Isa booda miskoolitti godha toonni hin argini. Bakka maalumaafuu isin hordofaa piraankii ajaa'ibaa ta'a. Reebamte, kabalamte. Yeroo sana gammaddu moo hin boossu? Baga baga naan jettu miti. Hayya hordoftoota YouTube chaanaalii Fayyuu Jaalala akkam jirtu nagaa keessanii? Dubaayii nagaa keenya. Ufnee jirra jechuudha jira faana. Jira har'a fataa godhee viidiyoo hojjechiisa. Jira nagaa gaafadhu silkii maal ta'e? Nagaa gaafadhu. Booda deebisee bilbila nagaa gaafadhu hin jedha. Otoon dubbachuuf jedhu silkiin dhufee miqqeenya natti ta'a. Nagaa gaafadhu. Maali nagaa gaafadhu? Maal silkiin kun? Ijoollee rabbata qaba. Eh? Booda dawwalaan isa kana booda nan dawwalaaf ijoollee ta'uu akkana godhaa. Ijoollee warra yuutuubii kiyyaatidha. Nagaa keessanis isin akkam nagaa jirtu? Baay'ee nagaa keenyaa buna dhugaa jirra. Har'a mudannoo ajaa'iba tokko isinitti odeessuuf jira afaan waliin. Kaas silkii? Viidiyoo irra kan jiru Maal ta'a qaxaroo kee booddeen qo'attu amma na si quunnamti dabarsiistu. Maalli saayilentii hin goone biitii Maa saayilentii goota? Qoyindaam saayilentii hin goone. Saayilentii maaf goota? Hin kaaftu? Viidiyoo dhaamsitti isa kaase. Eh? Viidiyoo dhaamsi kaase maal godha? Viidiyoon maal dhaamsu? Isa kam hojjettaa? Viidiyoo hojjechuun barbaade amma silkii kana hin barbaadu silkii kaasuun barbaadu qofa saayilentii hin godha. Hello. Akkam naguma? Jirra kun akkamatti? Bilbilli kun garuu anaaf haaraadha. Laakki anaaf haaraadha. Bilbila haara kaasuu inni yeroo Bunni tokko qorre tokko hin barbaachisu. Buusu kun? Qo'ashi silkii haasa'aa jira. Yaa garuu baruu yaadaa jira. Akkamitti yaadattee isaa yaadattee naa bilbilte? Buna naa buusi buna eeggachaa hin jiree? Oduu gandaa qabatta? Qo'ee maal ta'e nuushi? Ma ma bunoo lama danfistoo? Maali si dagadhe ani koo bakka yaa oga jireenyumaaf jedhee malee kan hin beekne. Jireenya. Egaa amma jireenya keessa galleetu akkanaan deema har'a kanaaf babbanne gaa. Jireenyi baay'ee daansa kunoo bareedaadhumadha. Maatii dhaabee kunoo haadha mucaa tokkooti. Har'a odeeffatta buna buna buuse sin jira. Mucaa kiyya egaa baay'ee bareeddi maal gochuu hin jira. Maaliif si haasa'e mucaa bareedduu Buna buusee sadhiste. Maa jechuun bunni qorreeyaa? Isa waramee qoodistaa? Finnaan dubbisee jira. Maal dubbistaa? Finnaan dubbisamaa? Maal Maal jechuudha? haasa'een kaa'ani. Akka goola sana. Abbaa warraa kiyya maneera kanaaf akkanatti amaluma isaati silkii akkana haasa'u hin jaallatu yeroo hundumaa. Isaadha. Silkii akkana haasa'u? Oree booda dhiyoo fi Hin gaabbinni kun ukkoo carraadha. Bar namni wal jaallatanii addaan ni bahasii. waan biraa odeessaa fidee mucaa kenna. Kenna silkii. Qola silkii odeesseen kaa'ani. Hin maal ta'e jiraani? Cufa silkii. Jira. Maa Qoy xinnoo ishii maal ta'e? buna danfise. Waan hundumaa sittiin hima jira. Maal ta'e dhadhaani? Ni kanaaf ishii maal bartee kana? Akka bakka dhuftee? Odeessee dhufa. Haasee dhufa. Odeessee dhufa? Naa malee akkasi dhagaa bakka maalumaafuu. Naa waanuma aartu qabaatiin akkatti hin fuune moo amma yoo na qoy. Maaliif hin fuutu haga yoona? Yeroo ammammaa garuu akkutadhu malee koo lammaffaa iyyuu da'uuf hin jedha bara akkamitti amma kana na yaaddaati. Ka'i na bira. Ka'i na bira. Ka'i na bira. Ka'i. Ka'i. Kun. Eessa amma waan baay'ee wajjin. Maal taate jira? Baga. Baga. Fedhi silkii eenyu Yeroo biraa si bilbila amma bakka. Bakka siin bilbila chaa. Yeroo rakkoon Fedhi qabu. fedhi eenyu dhaan dubbisan. An an kenna. Qoy maal jedhu? Kenna silkii kenna. Maal taate? Sir'aati hin qabattu ati. Sir'aati. Maal? Qoy maal? Maal bartee na reebdaati silkii na deesse malee maal hin godhe amma ni. Silkii na deesse bari. Maal ta'e? Gabdeetta. Deesse buna kee waa. Deesse kana waa. Hannu gunyo. Maa akkana taatee jiratti maalumaafuu qoy taragaaggaatu qoy. Natti dubbatti. Dubbatti natti. Na wajjin dubbatti. Hin taragaaggaatu qoy. Maal taragaaggaa? Silkii Abbaa na warraa deesse wajjin- maal rakkoo maalii Abbaa qaba? warraa adda wajjin afaan kee banta. Yoo ante wajjin odeessu. Nama dhaka. Nama akkamii? Nama namaatti. Nama namaatti? Eeno. Nama miti sin jedhan? Abbaa isaa abbaa isaa. Kakuudhaa fi kennaan kennaa jedhe kennaa kennuuf hin qabaa. Dhaqee abbaa warraa adeemaa kenna kawarra maal qaba? Maa rakkoo qaba kakuudhaa yoo kennaa kenne. Rakkoo rakkoo kan qabne sin natti himaa? Ka'ee mana bira. Wayi bilbilli na gana jiru. Maal gootaaf yoo si agganaanyaa maal? Maal gootaafi? Maal akkam godhuufi barbaada? Nama kanaan dur. Akkamitti akkas Hiriyaa kiyya dur. Akkamitti akkas natti deebistaati? Maal ta'e jira laga. Ati mata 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 Qoy maali goota ragaagayna wanti kana oliyyuu nama mudachuu danda'a bar. Maqaaf buna nafseetta maqaaf. Inni buna kee mataa keetti bakka dhude. Viidiyoon koos na jalaa tabalaashee bakka. Viidiyoo boosee? Viidiyoo boosee? Jira maal taate? Wanta akkanaa hin mudatu jechuudha moo maal jechuudha qoy? Tees. Kootu siin dhaganaanya. Maa argame? Kootu. Tee. Eenyu akka ta'e siin dhaganaanya bakka. Namuma an beekudha. Nama kanaan dura an beekudha. Nama hiriyaa kiyya. Ani hiriyaan qabu dura ati hiriyaan qabdu yoo naa bilbile maal rakkoo qaba? Bilbile bilbile akka tasaa bilbile sanuu ani hin beeku lakkoofsa isaayyuu. Kaasi waan jetteef hin kaase bara. Kaasu waan jedheef kaaste. Kootu shukuna sin aggananya. Qabattoo kan si malasiif. Jira jira. Amma sin aggananya, sin aggananya, sin aggan ishita. Daf. Ta ta itti du. No, no, Na na inni daf. Kuna. Siif jedhee si hin xaqabne fedhe riimootii koo cabse. Maal xaqabna silas? Kuna sin aggananya. Dafkaa. Waan bilbila isaa cufatee basuma amana. Kun hojii sobaati hojii. Sin aggan qoshi qoyi connectionidha. Connection jira qoy hin baa. Kai kana bara. Qoy hin baa hanje hin baa hin qoy. Qoy hin baa. Amma si aggananya malee ma hin dhiisu amma nan dawwala. Cufi viidiyoo kana. Na rukutiini viidiyoon ma hin uploadiin ta'u baazim jedhee taa'aara malee indee akka kana salphinni dhufee viidiyoo uploadii ta'amu kun salphinadha. Kun waan eenyu akka ta'e addatti. Morma kee inni godhee qabattoo kana asii an xalaxalamu kanatti. Qabattoodhaani. Achittan si adda. Kunoo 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 eenyu akka ta'e siin dubbisiisa. Heelo. Ashu hojii keenyaa. Ashu. Ashuudha walala sagalee isaan bartu lakkoofsa haaraadhaan dawwalle malee. Hin sobde kan namani. Lakkoofsa Hin dhabanu. beekaa lakkoofsa haaraadhaan Hin dhabanu. lakkoofsa isaa jabeektuuf. Ashu. Si dawwalam. Maaliif akkas gootan? Atis hin garafamta yeroo dhufte. Eh? Takka takka kennaafi. Ashuu ashuu qabattoodhaan na dha'ee riimootiidhaan na dha'ee. Nyaatameera. Namni na qaqqabi du'aan koo jira. Eh? Eh? Eeshi ashuu. Ashuu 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 eenyu miidhame as gidduutti garuu anatu miidhame miti. Ilaa qabattoo kunoo qabattoodhaan na garafuuf qabattoo fidatee dhufe. Dhugaa waaqa akka nama warra durii jechuudha. Eh? Ashuu bakka nagaan ture ammaan ishee ganaan dhumne ammoo ganaa dubbii jira. Hordoftoota kunoo ashuu faana akkana goone jiraa irratti hojjennanne anis garuu miidhameera xinnoo ishii jiraanis miidhameera daaliiteeriin isaa garuu ashuu ture kana kan daayirekti godhe bakka inni waan miidhamne as keessatti. Halaala isaa kiyaabe garuu guyyaa wayii sarara ga'umsaan oolu wanti ta'e naannoo jechuun karaa harki dabaree wal dhiga maalumaafuu bakka chaa'oo galatoomii. Ambulaansii tun taane waan nyaatamu naa fidaa kottaa dafqii nahee dafqeera waan ta'eef inerjii baay'ee luuzii godhe. Laslaasaa naa fide kottu. Haati bakka chaawu. Hordoftoota keenya kana fakkaata piraankiin. Piraankii miti kun. Viidiyoo. Kun piraankiin jedhama. Viidiyoo Kun waan ajaa'iba. jedha. Kallattii dhumaan viidiyoo hojjennadheen jira abba saaccee jira viidiyoo hojjennadhee hospitaalee jira. Wayyoo na dha'e garuu ishii qabattoodhaan gisee lama. Hordoftoota kiyya soorii jedhii nama dafite. Maaliif soriidha? Balleessisidha. Kana lama deebisan. Jaa bakka.